Hiika isaa. الرحمن الرحيم. Marhaban. أركان الإيمان ستة. Arkaanul iimaani sitta. Utubaan iimaanaa jaha. اعلم أخي المسلم. I'lam beeki. Yaa obboleessa Islaamaa beeki. وفقني الله. Anaa fi atuu Rabbiin waan Rabbiin jaalatee fedhu nu haa qaxxamsiisu jaalla. Anaas atiis waan Rabbiin fedhu waan Rabbiin jaalatu nu haa qaxxamsiisu beeki. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. لما سأله جبريل. Jibriil iimaana irraa hogga gaafate gaaf tokko. قال. Ni jeen. أن تؤمن بالله. Iimaanni tokkummaa Rabbi, dandeettii Rabbi, jireenya Rabbi dhugoomsuudha jee. وملائكته. Malaayikaan qaalii isaan kallaftuu dhugoomsuudha jeen. Malaayikaan ergoowwan jechuu gaa'e. وكتبه. Kitaabni immoo higgi mangistii Rabbi, higgi mangistii ilma namaatii dhugoomsu, kalaama Rabbiitii dhugoomsu, dustoora namaatii dhugoomsu. ورسله. Ergoowwan Rabbii jaalatee ergamee dhugoomsu. واليوم الآخر. Eega du'an boodaan kaafamanii dhugoomsu. وتؤمن بالقدر خيره وشره. Watu'mina dhugoomsuudha toltuu hamtuu waan nama mudate Rabbirraa ijaanii dhugoomsu. فقال له جبريل عليه السلام. Qadara jechuun maal jenne? إرادة الله الأزلية المتعلقة بالأشياء على ما هي. فيما لا يزال. كم له من المراتب أربع. آية. علمه ومشيئته وكتابته وخلقه. إيه؟ علمه ومشيئته وكتابته وخلقه. وخلقه آية. فقال له جبريل عليه السلام. ملك جبريل النبي محمد نجي رقبان تاجل أكنما رقبان. أخرجه البخاري في الإيمان. دبي غنا أبو بخاري إيمان خيس باسي رقمي شنتما خيس. ومسلم في الإيمان. مسلم أمو إيمان خيس باسي رقمي سقل الرائلة خدانيت. سقلتيس خدانيتيس. كلاهما عن أبي هريرة. حديث لجوتهم بخاري مسلم أبا هريرة رافوناني. وأخرجه مسلم أيضا في الإيمان. أما إيمان خيس باس رقمي سديتي فان. عن عمر. عمر الرا. وهذا لفظ حديثه. لفظ حديث مسلمي لجو قبات تشداب آية.